Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagantichi jalqabuutti jira. Qaqaba wal qixxeetti sagantaa amma akkuma argaa jirtan yeroo ammaan kana dukkaana kana keessa akkuma argaa jirtan keessummoonni seenaa jiru. Keessummoonni sa'aatii ammaa kana seenanii caalaan keessummootaa dhufanii jiru. Kanaaf daawwattoota biyya keessaa biyya alallee teessanii sagantaa daawwataa jirtan dhaabbata maltiimiidiyaa Broadcasting Command wajjin jirtan hundi keessaniyyuu saganticha eegaluuf akkuma amma argaa jirtan keessummoonni guddaa keenyatti argamanii jiru. Aaliman daa'imman ustaazonnii fi imaamman jirtuu kanatti akkuma argaa jirtan maanguddoota ilaamaa sagantaa keenya keessatti kan argaman yommuu ta'u saganticha eegaluudhaaf jirra. Kanaaf eebbifamtoonni sagantichaa guyyaadhaa akkuma amma argaa jirtan jalqabuudhaaf sagantichi eegaluudhaaf amma namoota muraasa qofatu hafanii jiru. Egaa amma kunoo kunneen daawwattoota akkuma argaa jirtan sagantichi kunoo bareedee baay'ee namatti tola. Ganda Qaqaba Walqixxee keessatti argamna. Mushurroonni yookaan eebbifamtoonni dhufanii jiranii aga isaan dhufaniif keessummoota eeganii gaafa keessummoonni aalimmanii fi daa'imman dhufan iddoo amma teessoo amma argitan kana irra taa'u. Nama 250 ni ta'u. Namni 250 eebbifama. Guyyaadhaa aanaa Gedab Basaasaa jalatti kan argaman sagantichi qophaa'e kun haafizan nama 250 ta'antu har'a eebbifama. Kanaaf eebbifamtoota kanaan wal qabatee sa'aatii amma miseensa koree wajjin jira. Koree kanneen waliin koreen kunneen saala naannoo kanaa ganda kana keessatti ganda Qaqaba Walqixxee kana keessatti nama tokkocha dubbisuuf barbaadna. Koree keessummootaa keessaa hanga sagantaan jalqabuu fi aalimmanii fi daa'imman dhufaniif sagantichi kan eegalu waan har'a isinitti dhagame isin ammoo maal ganda kana keessatti yeroo baramu yeroo waggaa waggaatti eebbifamu moo baranuma jalqabe? Eebbi kuni akka gadda kanaatitti bara dheengaddaa jechuun achirraa eegaleera. Amma marsaan kun lammaffaadha. Akka eebbaatti marsaan kun lammaffaadha. Yeroo lammaffaaf eebbifamaara. Jamaan bara dheengaddaa eebbifame gara bara jamaa dhibbaaf wayii kan barana dammoo gara 250 jedhama. Akkas. Sagantichi maal fakkaata? Aalimmanii fi daa'imman hedduu dhufaa jiru. Kana keessa ammallee keessummoonni dhufanii yoo jedhan eebbifamtoonni haafizanii ganaa iddoo kana dhufanii ta'anii maal fakkaata? Haalli jiru kaa jechuun amma irratti dhufanillee asii ga'uu baatan booda irratti amma waan dhufan jedhee waan jennuuf garuma fuuldura waan dhufan fakkaata. Dhufuun isaanii noorri dhufan inshallah. Ulamaa'onni amma dhufaa jiru. Sagaleen duubaan ni dhageessu. Ulamaa'ota kanneen sagantaa irraa ganda kanatti qophaa'e kanarratti kan argamu aalimtoonni gurguddoon sagantaa kanarratti argamu waan ta'eef kanaafuu waa yaadan kennitaniif horaa bulaa galatoomaa isiniin jenna.